naannummaattan daleynee fi walqixxummaa qofaan qabsoon akka gaggeeffamtuu fi wal dura wal hoggonuulleen san qofaan akka gaggeeffamtu irratti dubbachaa turuun kiyya beekamaadha. Iyyannaa san boodarraa ka'uudhaan innilleen OBN irra dhufee haasa'uudhaaf dirqamee jira jechuudha. Harkisnee bakka jirurraa bahee dubbatee jira. Maal jee dhageeffadhaa. Kana Harargee bahaa jiru kanarra kaa'ime. Teeknishaanaan qabeef cinaaye. Ammoo dhimma rakkoo daangaa baha Oromiyaa irratti argamu irratti Dr. Nagarii Leencoo. Ammoo dhimma rakkoo daangaa baha Oromiyaa irratti argamu irratti Dr. Nagarii Leencoo ibsa nuuf kennuu qabu. Hello Dr. Hello. Akkam ooltan? Egaan rakkoon daangaa godina Harargee bahaa aanaa Munyuu Mulluqeetti lola liyyuun poolisii Somaalee baniin lubbuun namoota hedduu ba'aa akka jirutti himama. Mee dhimma kanarratti wanti beektan yoo jiraate? Dhugaadha. Gidduu kana haalli gaariin jiru. Keessumaa godina Harargee bahaa aanaa Munyuu Mulluqee jedhamu caalmaatti immoo Araddaa Roobbii fi Araddaaleen kan biraa sadii ta'an irratti humni addaa poolisii addaa naannoo Somaalee keessumaa immoo isaan keessaa warri jijjiirama kanaan mormanii warri nageenya hin barbaanne cabsatanii bahuudhaani karaa garaagaraa uummata irratti lola bananii miidhaa geessanii jiru. Miidhaa ga'e kanaani ammoo dhimma rakkoo daangaa Dr. Nagarii Leencoo akkatti eegale likkii dhageeffadhaa. Sagaleen I think nuuf kennuu qabu. Idagaamami I hope Hello Dr. Hello. Akkam ooltan? Nagaadha. Egaan rakkoon daangaa godina Harargee bahaa aanaa Munyuu Mulluqeetti lola liyyuun poolisii Somaalee baniin lubbuun namoota hedduu ba'aa akka jirutti himama. Mee dhimma kanarratti wanti beektan yoo jiraate? Sagaleef biraatti jaa. Dhugaadha. Gidduu kana haalli gaariin jiru. Keessumaa godina Harargee bahaa aanaa Munyuu Mulluqee. Dr. Nagarii Leencoodhaa haasawa isaa hogguu eegalu. Gaafii gaafatameef haasawa isaa hogguu eegalu. Sagaleen likkii dhagamtiif biraatti daa. Dr. Nagarii Leencoodhaa haasawa isaa hogguu eegalu. Kabajamoo Dr. Nagarii Leencoodhaa haasawa isaa hogguu eegalu. Rakkoon xiqqoon takka ni jirtii je. Haalli bareedaan hin jiruu je. No, rakkoo xiqqoodhaa miti. Dr. Nagarii Leencoo we will irra deebinee si himna mallee. Siifi warra si ergatuu fi akkaataa ati itti ilaaltu yoo rakkoo xiqqoo si fakkaatte malee nuuf ummata Oromootiif qeerroodhaaf qabsaa'ota Oromootiif rakkoo xiqqoodhaa miti lubbuun ilma Oromoo tokko. Siif rakkoo xiqqoo ta'uu danda'a. Nuuf ammoo rakkoo xiqqoodhaa miti. Haalli xixiqqaa ati jettuu fi haalli bareedaan hin jiru ati jettu san kan namni 35 irratti guyyaa tokkotti ajjeefame. Hagga nama 47 himamu jira. Kan poolisiin Oromiyaa nama 15 olitti ajjeefame. Kan namni 44 olitti madaawe. Ka hospitaala gaara mul'ataa keessa namni meeqaatamitti wallaanamu jiru. Rakkoo tanaatu sibiratti haalli bareedaan hin jiru jechuun yoo tana taate haalli badaan tam ta'u ta'a. Haalli lubbuun nama 35 haalli bareedaan hin jiruudhaan yoo laalamte lubbuun nama 35 hanga 47 yoo haalli bareedaan hin jiru jechuudhaan laalamte lubbuu nama meeqaatu sibiratti haala badaadha. Duguggaa shanyiitii yoom afaaniin jechuu dandeessa. Diina ilmaan Oromoo irra banamee yoom afaaniin jechuu dandeessa. Lolli kun kabanamee jiru. For those of you, Harargeen Somaaleedhaan wal lolaa jirtu warra isinif fakkaatee Somaaleerra nama kaasu jiruuf. Harargeen Somaaleedhaan wal lolte warra isinif fakkaatee Harargeen kaatee Somaaleerratti akka bobbaatu barbaaddaniif diinummaa Harargee qabdanii Harargeedhaaf sirriidhaa miti.
Harargeen Somaaleedhaan wallolteeti miti ka Somaaleen Harargee jeesu jirtu. Harargee irratti Somaaleen liyyuu poolisaa duulaa wanni jirtuuf ilmi Oromoodhaa masaraa mootummaa maqaa qabateef adeemsa san hin deeggarruuf aara isaatiif fincila isaatiif Lammaa Magarsaatiif fi Dooktar Abiyyi loluudhaaf daangarra namni keenya ajjeefamu jira. Warri daangaadhaan uummata sanii walloleeti miti. Lammaa Magarsaatiif fi Dooktar Abiyyi wajjin hin dhaabbannuu faallaa isaanii daleeynaa isaan kanaa wajjin walqixxummaa fi biyya tana dimokiraasii ceesisuu hin barbaannuudhaaf Somaaleen daangarratti ilmaan Oromoodhaa Harargettis Baalettis Booranattis ilmaan Oromoorra lola wanni banteef lola Dooktar Abiyyi fi Lammaati warri daangaarraa kun simachaa jira. Lola san osoo danda'anii Abiyyi fi Lamma ajjeesan. Isaan maqan dhaqqabneef warra daangaarraa ajjeesu jiran kaachiituu jiru Abiyyi kaachiituu jiru Lammaadha kaachii ajjeefamu jiru mootummaa isaaniiti kaachii reebamu jiru mootummaa isaaniiti ija tanaan laaluu qabnaa jechuudha. Malee Harargeen Somaaleedhaa wajji diinummaa olii qabaanneeti miti qabaachuudhaas hin barbaannu diinummaa ammaas ollaan wajji jiraatu fi warra nu wajji jiraaturra kaanee duula nama kakaasnus hin qabnu hin barbaannus. Ifirraa ittisuu qofa barbaannaa jechuudha. Tanaafuu lolli kun lola Harargeetii fi Somaalee hedduudhaa miti. Warra Lammaa ajjeesuu dadhabeetu Oromoo daangaarraa ajjeesu jira. Warra Abiyyi ajjeesuu dadhabeetu Oromoo daangaarraa ajjeesu jira. Warra wayyaanota waraabeeyyii guyyaatii fi warra abdiileen jaaree fi warra jijjiirama dhufu jiru kana fudhachuu dadhabeetu warra jijjiirama dhufe kana liqimsuu dadhabee fi jijjiiramaa wajjin jijjiiramuu hin barbaanne warri dantaan isaanii irraa tuqamte hundaatu Abiyyi maqalaatanii harka dhaqqabuu dadhabaniif warra daangaarraa har nagayaan rafuudhaaf yaa Rabbi nagayaan nu olchite nagayaan nu bulchi jee rafe manatti itti seenanii haadha dhiisanii ilmaanii fi jaartiidha jaarsaa fi ilmaan jalaa fixanii ramiim godhanii biraayaan kaachitti ajjeefame san jaartii Abiyyi ilmaan Abiyyi inni nu Abiyyi kadhaqqabu harka Abiyyi dhaqqabuu dadhabeetu Oromoo daangaarraa fixu jira. Oromoon hundi ija tanaan laaluu qabdii janna jechuunuti. Akkitti Oromoon hundi hubachuu qabdu akkana malee dilii Harargeen qabdee irratti roobduuf hin qabnu jechuudha. Dilii uummanni keenya ganamaa galgala ajjeefamuuf hin jirtu jechuudha. Dubbii Oromootu uummata keenya ajjeesu jira. Ilmaan Oromoo kamasaraa keessa seenee jecha namni aaree sabni biraa aaree ilmaan Oromoodhaa ajjeesu jira. Tanaafuu gaafii tana hundaaf deebisaa ka ta'uu qabu ilma Oromoo hundaa jechuudha. Tumsa ka ta'uu qabu ilma Oromoo hundaa jechuudha. Feetee tumsa taata, feetee dhiista sansi qabdi. Ammoo dubbichi akkasitti ilaalamu qaba, ija san ilaalamu qaba. Dooktar Nagarii Leencoodhaa duuba. Communication itti gaafatamaan communication Oromiyaadha. Lubbuun 35 baate haga 47 duutii himamte. Namni 44 ol madaawee hospitaalatti wallaanamaa osoo jiru rakkoo xixiqqoo takka haala badaa tokko haala hamaa tokko jira kasi jechisiisu suuqannee isaa duguuggaa shamnyiitii yoom jechuu teessa weerara Oromiyaa irratti labsamee yoom jechuu teessa mootummaa kana ummanni achitti ajjeefame kun ka akkaan nu gaddisiisu roorroo hamtuudha yoom jechuu teessa ammallee maqaa kaleessitti iyyineefi maqaa mootummaan akka achirraa si kaastu obbo Lammatti iyyanneefi maqaa ilmaan Oromoo si dhageessisneefi isiisan firraa bireewwash godhuudhaaf fi cabsuudhaaf ganamaan gabbaatee TV irratti deebisaa kanniteef galatoomi deebisaan ta'e quubsaa miti reject sirraa goonee jirraa jechuun sirraan fudhannu Oromoolleen sirraan fudhattu qeerroolleen sirraan fudhattu maatiin warri irraa du'elleen sirraan fudhattu sooba keetii fi kijiba keetiin bakka taayitaa sanirraa bu'ii siin janna jechuudha. Nuti eenyutti gaafatamtuun communicationaa tana aanaa Mayyuu Mulluqqee tizzitaa ganama kana barreesseetii ture asirratti tizzitaa eenyutti tizzitaa Mayyuu Mulluqqee keessan jirtu. Tizzitaa biloo ነገር የለም Mayyuu Mulluqqee ውስጥ Mayyuu Mulluqqee keessa naabbee ka Mayyuu Mulluqqee bakka taate tizzitaa dheeysaanii achi dheeyxe. Si geessee jechuun Dooktar Nagarii Leencoodha. Tizzitaan achi teessee rakkoo bakka sanii yeroodhaan gabaasuu hin dandeenye
tizzitaa maalinuuf ummata sanbira warra joolleen qaraatee jira joolleen sanachirra taa'u qabdi sin jenna jechuudha. Mayyuu mulluqqeerraa warra barnoota fixee baratee yuunivarsiitii irraa ba'ee jira warri san bakka san irra taa'u qabdi tizzitaa bakkarraa fi deddeeffadhu. Bakkarraa fi deddeeffadhu jechuudha. Tizzitaa Adaanech tizzitaa Abbabaa Annabbaa taateen beeku tizzitaa maarree Feesbuuka kiyya jala laaluu ni dandeessa maxxanseetu dura ganama kana. Tizzitaan san mayyuu mulluqqee keessa tizzitaan hin jirtu. Hin jirtu. Tanaafu caasaa ati diriirfatteen namni bakka san taa'ee lola ta'eessa yeroo sani gabaasuu hin danda'in ka eega nuti iyyine booda eega joolleen baatee namuu bakka iyyuu iyye booda BBC fi VOA fi maarrirra gayyaatanii haasa'uun lubbuu nama keenyaa nuun deebistu jechuudha. Ta dura silaa gabaasuu qabdu tizzitaadha turte isiin gabaasuu dhabuu siitiifuu achirraa ka'uu qabdi. Bakka sanirraa bu'uu qabdi. Waliif irra dabruun numan jira ka ummata dalaguu fi ka ummata hojii waadamuu bakka san taa'a malee ka ummata irra taa'ee mindaa nyaatuu fi iftaa jiroomsu bakka san irra taa'u abadan numan ayyamne nuti. Yichi yezamat caawwataa macheen maan qabbalaatum jechuudha. Tanaafu Dr. Nagarii Leencoodhaa deebisaan ati kannite quubsaa miti. Inumaan akka communication ministeeraa tokkotti sittiin qaanfadhe Oromoolleen si qaanfatti. Maatiin ummanni irraa du'e sanilleen sin qaanfata hoggansa akkasii keessatti maqaa Dr. Muumicha ministeeraatii fi obbo Lammaa Magarsaa hin fokkisini bakka san taayitaa san afaan nagayaatiin gadhiisiisin jenna jechuudha. Ammallee tuffii ummata maatii warri irraa dhume saniif hanka ati qabdu ammallee ummata lafa sanii ka dhume saniif naasuu kan qabne ammallee ummata bakka sonni dhume irraa gadda kan qabne nu hubachiistee jechuudha. Deebisaa fi gaafiin ati irraan tana goote akkamiin nu hubachiisuu dandeesse dhiyaadhaatti waan inni jedhe tana dhageeffadhaa. Ragaa hojii dubbannaa jechuudha. Sadiitaan irratti humni addaa poolisii addaa naannoo Sumaalee keessumaa immoo isaan keessaa warri jijjiirama kanaan mormanii warri nageenya hin barbaanne cabsatanii bahuudhaani karaa garaagaraa ummata naannoo san jiraatuuf ummata naannoo baalee jiraatuuf ummata keenya kan Boorana jiraatuuf naasuu fi jaalala hadooddi kaatiin qabneef maaliin beeyne haasawa keetirraa warri duula kana gaggeesse jette arraata keetiin Dr. Nagarii Leencoodha. Kabajamoo Dr. Nagarii Leencoo communication itti gaafatamaan communication Oromiyaadha. Warra jijjiirama kana mormeetu liyyuu poolisa keessaa fincilee gabbahee ummata kanarra weerara geessisee jette jechuudha. Okay. Isin akka mootummaadhaatti ati akka communication ministeeraa tokkotti siifi mootummaan obbolammaanis tana keessatti itti gaafatama Dr. Muumichi ministeeraa keenya Dr. Abiyyis tana keessatti itti gaafatama wal jaalachuu fi wal deeggaruu keessatti dhugaarra walii dabruun hin jirtu. Isin hundinuu maaliifi qaamni liyyuu poolisa keessaa hogguu tarkaanfii abdii ilee kana fuunee hiine hogguu abdii ilee kana fuunee hiine humniti finciltee waraana kana keessa achi baatu jiraachuudha maltii jettanii yaaduu maaltu isin dhorke takka yoo yaaddanoo humna finciltee baatu tana qaama ittisu itti godhuu maaltu isin dhorke lama yoo san gootanii jiraattanoo humna cabsitee baatu tana jiraachuu maltiiti ummanni keenya ka Oromoodha kan daangaarra galtan hanga yeroo dhibbarraa dhibbatti haalli tasgabbaa'ee waa hunda dhuunfanne isiniin jennutti yeroo hanganaarraa ilaa yeroo hanganaatti warri fincilee bahuu maqaa maluuf ifeeggadha poolisiin Oromiyaalleen ifeega ummannilleen ifeega taqabdana xaawwadha hoodhaa rasaas wal cinaa dhaabbadhaati wal gargaara ifeeggannaa jettanii ummata daangaarra galu kana
Maaliif hin akeekkachiisin? Maaliif hin hubachiisina? Dantaa isiniin kennine jechuudha. Wallaaltaniitii mitii jechuudha. Dantaadha isiniin kennini. Akka communication ministeraatti akka communication itti gaafatamaa communicationitti information akkanaa kana namni qaama hundaan ga'ee lafa daangaarra jirtu hundaa'u Oromoon qophaa balaa uummanni fincilee bahu kun isinirraan gahuu maqaa maluuf lolli isaanii nu mootummaadhaa wajjin maqaa taateef lolli isaanii jijjiirama kana mormuu maqaa taateef hijaa nu naquudhaaf nu wajji loluudhaaf nu miidhuu maqaan dandeenyeef isin miidhuu malanii eeggadhaa jettanii Harargee bahaa akka jirtu daangaarra warra jiraatu beeksistanii hin beeksisne. Harargee lixaa daangaarra warra jiru beeksistanii hin beeksisne. Baale keessa raayituu fi daangaarra warra jiru beeksistanii hin beeksisne. Booranarra warra jiru hunda beeksistanii hin beeksisne. Eega uummanni keenya dhume booda gabbaatee dubbachuun hiikaa maal qabaa? Hin qabu jechuudha. So wanni tarkaanfii isin fuutan keessatti hujii isin hojjettan keessatti wanni tun balaan tun ga'uu qabdi jettanii yaaddanii waan kana if dura tarkaanfii tana ittisuudhaaf warra naannoo san galu warra lafa san galu akeekkachiistanii hidhachiistanii gurmeessitanii waan kanaaf qopheessuu dadhabuun hanqina keessan guddaadhaa jechuudha. Keessattuu obbo Dooktar kabajamo Dr. Nagari Lenchoodha akka information ministera itti gaafatamaa informationatti abbaan dhimma kana oduutan qaama naannoo daangaa saniin hubachiisee beeksisuu qabu aangoo katti qabu si ummata awarenessiif dura kennuufi akeekkachiisaaf dura kennuufi hubachiisaaf dura kennuufi ummanni kayf dagatee nagaa fakkaatee hin bulle taasisuun dirqama kee ture jechuudha. Arreega ummanni dhume booda qaama fincilee gabbee ummata kana fixe hoggoo afaan hin jettu hin qaanfattu. Eega qaama fincilee ta'uu duraan beeyte maatti nimin. Arran barree bar qaamni kun ka fincilee ta'u. Duraanuu ni beeyte istiraatee abdiilee gizeeni kaafama jannu akkaataa itti kaafamu hunda pilaanni beetuma kaafamaa bar akkanumatti hin kaafamu abdiilee akkanumatti hin qabamu bar. Wanni godhamu qabdu hundi lafa teesseeti irra mari'atamee waan godhamu godhama. Dirjit nagara aydeለም የሀገር ጉዳይ ነው waan biyyaati. Saniifuu abdii gisee kaasne warra abdii dheeyanaa ture liyyuu poolis keessaa fincilanii waraana nurra banu bananii waraana banan kanaan ummata keenya Harargeetu miidhama Baalee miidhama Booranaa miidhama ummata kanaaf dura hubachiisnuun maa isin jalaa hanqatte. Akka communication ati hubachiisuun maaliif sirraa hanqatte? Arranta nagabbeeyatee dubbachuma tanaafu you are unqualified jechuun malee. Saniifuu nuti wanni barbaannu eega namni keenya dhume kagabbee ummata keenyaaf hin dubbanne osoo hin taane. Eega namni keenya dhume kagabbee waan namni keenya itti dhume dubbatu osoo hin taane. Osoo namni keenya hin dhumne kagabbee ummata keenya bira dhaqee ummata keenya hubachiisu kagadadoo fi gadda ummata keenya irra dhaqee maas wajji hirmaatee qoodarraa fudhatu barbaanna hoggansa akkasii barbaanna nuti. Saniifuu ammallee bakkee ati irra teesse kabajaa fi ulfina keetii wajjin resign godhi bahii sin jenna jechuudha. Wanni ati immoo deebisaa iyyansa kalee si goonee fi lallaba kalee lallabdee irra dhaabbattee gabbaatee OBN irratti arraan tana deebisaa kan nuukeetiif galatoomi ammoo deebisaan ta'e quubsaa miti inumaa tadaranuu jibbaa fi kabajaa dhabeenya ulfina dhabeenya ummata dhumeessanii fi warra madaaweessan akkanumatti illee maatii san naannoo san ummata san jibbuu ka keessatti mul'ate sirraan fudhannu jechuun nuti sitti gabaa gara biraatiin dhaamsi guddaan hin qabu sheer godha biraangaa gara biraatiin dhaamsi guddaan hin qabu waraanni liyyuu poolisii keessaa waraana humna guddaa cabxee baateetu jira fincilee bee sirna jijjiiramaa ka amma abdiileen hidhamee kanarratti hin deeggarru jettee adeemsa jijjiiramaa kana hin fudhannu jettee adeemsa jijjiiramaa kana jalatti hin bulluu jettee humna qawweedhaa wajjin akka gaariitti hidhattee waraana liyyuu poolisaa keessaa finciltee baateetu jira. Waraana kana cinaa ilmaan Somaaleedhaa ka addunyaarra jiran hundinuu yeroon ammaan tana dubbadhu kana
tokkichisa doolaara kuma wali baasuudhaan ummata kana cinaa dhaabbachuudhaaf maallaqa guuraa jiran. Doolaara kuma wali baasuudhaan addunyaa guutuurraa jechuudha. Somaaleen sibiratti akka faranjiiti Somaaleen sinkoflaa boolla sinayti. Ingilizii wajji turtee beek. Sinkoflaa si wajji nyaachaa si nyaatti. Xabiyaa Somaalee warri beeytan nuti keessa guddannee ni beeyna waan isaan ta'an. Ganda san keessa guddannee naannoo teenyaa ni beeyna waan isaan xabiyaa isaanii ni beeyna. Saniifuu nuti lolli keenya ummata Somaaleeti wajji miti. Nuti lolli keenya saba Somaaleeti wajji miti. Saba tokko wajji nu lolan barbaannu lolaa sin feenu godhuu sin qabnu ollaa keenya ka jiraatu tokko irrattillee warri sin kakaasu jiraannaalillee hubannoo irrina yookiis aararra dallansuurra mufachuurra nama fiitiif gadduurraa ta'uu mala malee jibbaa sabaatirraa miti jenneetu hubanna. Tanaafuu nama nu wajjin jiraatu ollaa fi aalii teenya takkallee Somaaleedha jennee harkarra kaa'uun qabnu tuquun qabnu tumsa godhachuu danda'uu qabna yoo dandeenya. Ammoo humniti Somaalee ta warra liyyu poolisaa tana cinaa dhaabbattu maqaa gaazaatii fi kanaan maqaa adda addaatiin jaaramtee maallaqa guuraa jirti. Maybe Somaalee hunda ta'uu mala hunda ta'uu dhabu malaas. Wanni as deemu jira guddaadha. Lolaaf qophaa'aa jiran. Warri kun lola Oromiyaa mootummaa Oromiyaati wajjin godhaa jirani. Lolli kun lola mootummaa Itoophiyaati wajji godhuu yaani. Warreen ilmaan Oromoo obboleeyyan keenya abbootiin teenya haadholeen teenya tan cinaaqsan irra jirtan. Tan gursuun funyaan ujubaatii fi naannoo si irra jirtan. Tan baabbilee irra jirtan. Tan mi'eessoo irra jirtan. Tan bordoddee irra jirtan. Tan karaa gaara mul'ataa burqaa fi mayyuu mulluqqeetii fi kanaan jirtan. Kan akkanumattillee aanaa jaarsoo keessaa fi kana keessa hunda jirtan. Kan mi'eessoos asabootis naannoo kana hunda jirtan. Warreen Baalee raayituu fi daangaa karaa Baaleetii fi Somaalee walitti wasanaatiin warri jirtan. Obboleeyyan keenya kan Booranaa lafa san hunda kan jirtan hundinuu taqabdan haxaawwadhaa humniti jaaramtan taqawwee qabdan hundi ummata keessanii wajji dhaabbadhaa haxaawwadhaa waan barbaaddan ilmaan Oromootti iyyadhaa hidhadhaatii qophaa'aa eegaa isin dha'uudhaaf istirateejii baafatanii sossoohaa jiran. Isini gabaa jechuudha. Eega namni dhume eega namni dudu'e walii iyyaa ooluun faayidaan qabdu. Saniifuu warri Somaalee liyyu poolisarraa fincile. Ummanni mootummaa tanarra fincile. Humniti mootummaa tana jijjiirama kanaan mormuu barbaaddu. Hidhattee hidhannoo guutuudhaa wajjin finciltee cabxee jirti. Liyyu poolisa keessaa achi buqqaanii jiran. Humniti mamayyuu mulluqqee dheeytee uummata keenya dhooyte tunilleen humna san keessaa. Ammallee shoorarkaa mootummaa tana nagaan qabdu jechuu maqaa fadhaniif. Ilmaan Oromootu mootummaa qabatee ilmaan Oromootu abdiilee nurraa kaasee ilmaan Oromootu gaaza keenya fudhachuu deema. Ilmaan Oromootu Harargeen lafti jijjigaa lafa Oromoo ta'uu ni beeka Somaaleen. Lafa ilmaan Oromoo ta'uu ni beeka. Baabbilee lafa Oromoo ta'uu ni beekan. Lafti san hundi lafa Oromoo ta'uu ni beekan deebi'anii nurraa fudhachuu yaani. Tanaafuu bakka jirtan hundaa walii dirmadhaa jedhaniiti ka'anii waan kana gaggeessaa jiran jechuudha. Tanaafuu ilmaan Oromoo daangaarra jirtan hundinuu ija bayyanootaatiin humna qabdaniin hidhannoo qabdaniin humna qabdaniin waan qabdan hundaa haxaawwadhaa wal faraqaatti waardiyaa dhaabbadhaa eegaa. Qeerroo fi dargaggeessi rasaasa dha'uu fi humna dha'uu beeytan hundinuu wal faraqaa wal jaaraatii lafa isaan ittiin isin dha'uudhaan malanii fi kan adda filaa waardiyaa dhaabbadhaa ummata keessan maatii teessan balaarraa ittisa. Humni hidhattanii jirtan tan naannolee tana keessa jirtan sababa adda addaatiin jirtan hundinuu ummata keessan bira gabbaa ummataa sidhachiisaa ifiifi sidhadhaa balaa ummata tas deemtu tana tamaqaa jibbaa mootummaa tanaatii fi diddaa mootummaa tanaa jijjiirama kanaatiin ummata keenya irratti dhufu jirtu kana akka jirutti gabbaatii irraa ittisaa isin hin jenna jechuudha. Akka jirtutti irraa gabbaa irraa ittisaa isin hin jenna. Isiisan yoo gootan qofa balaarraa ba'uu dandeessan yookiin balaa xiqqeessuu dandeessan. Wanni as deemu jiraa guddoodha. Amma duraan isin himee jira. Amma dura dubbannee jira. Abdiileellee yookee lolli Somaaleedhaa dhaabbachuun taa'uu jenne. Maaliif istirateejii duraanuu mallas waan kaa'eef qaba.
akkatti waan kana jaarame qaba akkatti lafti tun hundi hidhamte qabdi akkaataatti irra kaayan qaba gaafa oromoon humnoote gaafa oromoon irreerkatte gaafa oromoon rabbi wal dhageessisee hayaa waliin jechuu eegalte gaafa oromoon rabbi wal dhageessisee marabbaa ettee wal jala saggaaruu eegalte gaafa oromoon rabbi wal dhageessisee walii tumsuu eegalte guyyaa san fanjiileen naannoon Harariitis boollakkatti taatu naannoon Jijjigaatis boollakkatti taatu naannoleen biraalleen boollakkatti taatu fi sabaasab lammiin oromoodhaan jirtu tun hundinuu akka oromoo irra duultee oromoo cabsiturratti mootummaa wayyaaneedhaa ganama duraarraa mallas istirateejii tana baasee lafa kaa'e dirreedhaa wanni somaaleedhaan adda qoodeesii kanneef tana Hararii fuudhee Harariin akka Harariitti adareen akka adareetti jogolasii bulfachuuf mirga qabdi isiilleen naannoo isii tana hunda fuudhee oromoo wanni walitti dheef yaa'iin akka achirraa deemtuuf zalaalamiif naannolee biraa hunda yoo fudhattee sanuma hubachuu danda'u qabna tana yoo beekne immoo nuti sabaasab lammiidhaan walitti ka'uun qabna adaroota tuquun qabnu somaalee tuquun qabnu orgobbaa tuquun qabnu sabaasab lammiin hojii jiraattu hundaa harkatti laachuun qabnu tumsa godhachuu qabna garaa bal'annee jaalala agarsiisachuu qabna jibbaa sabaa kan qabnee fi jibbaan nuti qabnu toroorootu ajjeefchaa akka taate qofa hubachiifachaa deemuu danda'u qabnaa jechuudha. Doktor tana sirriitti beeku gara biraatiin loogiin amantiitis ni jirti tana sirriitti hubadha loogiin amantiitis ni jirti በጅጅጋ አንድ ቤተክርስቲያን መቃጠሉን በጽኑ እንቃወማለን ተቃውመንም ነበር በጅጅጋ ብሔር ብሔረሰቦች የአማራው ብሔር ከጅጅጋ ተጭኖ ያኔ ሲባረር ወጥተን ተቃውመን ነበር ኢትዮጵያ ናት ብለን እኮ ነው ቤተክርስቲያኗ ስትቃጠልና ቤተክርስቲያኑ ውስጥ ያሉት የተለያዩ ንብረቶች ሲወድሙ ይህ ጸረ ሃይማኖት ነው ጸረ ልማት ጸረ ህዝብ ነው ብለን አንጀታችንን አስረን ስንቃወም ነበር ታዲያቺ ኢትዮጵያ ከተማውን ብቻ ነው ወይ ያቀፈችው የከተማውን ህዝብ ብቻ ነው ወይ ያቀፈችው ለአንድ ሰው መጮ አንድ ሰው ሻሸመኔ ላይ ተዘግዝቆ ተገረፈ ኦኬ ሰው እንደዛ መደረጉ ቅር ይለናል ሊያደርስ የነበረው በደል ግን አላህ ያወቀው ሰው እንደዛ ስለተደረገ አገር ሁሉ ሲንጫጫ ኦኬ አድንቀናል አይ ሰው ተለውጧል ብለን 35 ሰው እስከ 47 ሰው ሲደርስ በድግድግ ጨለማ በሰላም ቤቱ የተኛ ሰው ሲያልቅ ግን መላው የአማራ ህዝብ የት ገባ መላው የብሔር ብሔረሰቦች የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች የት ገባችሁ ለምን አልተናገራችሁም ኢትዮጵያ በኦሮሞ ማለቅ ላይ ነው እንደምትመሰረተው ኢትዮጵያ በኦሮሞ ግድያ ላይ ነው እንደምትመሰረተው ኢትዮጵያ የገጠሩ ኦሮሞዎች በማለቅ ላይ ነው እንደምትመሰረተው ስለዚህ በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ኢትዮጵያ ወደፊት ዘልቃ እንድትሄድ የሚፈልግ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ ኢትዮጵያ ብሎ ኢትዮጵያን ሲጠራ ከእስከ መኖር አለበት ከተማውም ገጠሬውም እንዳውም ዕውቀት ቢኖረን ኑሮ አመለካከተ ሰፊ ብንሆን ኑሮ ድንበር ላይ ያሉት ሰፊው የገጠር ህዝብ ከከተማው የበለጠ ክብርና ሞገስ ልንሰጣቸው ይገባን ነበር ምክንያቱም እነሱ በሚደርስባቸው የተለያዩ ሶቆቃዎች ነው ከተማ በሰላም አድራ ምትውለው የከተማ በሰላም መሽቶ ሊነጋላት የቻለው ስንቱን ወንበዴ እኮ ድንበር ላይ ያስቀረ ነው የድንበር ነዋሪው የከተማ ሊደርስ የሚፈልገውን ስንቱን ሽፍታ እኮ በየድንበሩ ላይ የሚኖሩ የገጠር ህብረተሰቦቻችን ሲቆሉበት ሲገደሉበት ፍዳ ሲበሉበት ነው የከተማው ህዝብ በሰላም መኪናውን እየነዳ የፈለገውን ልብስ እየቀየረ የፈለገውን እየጠጣ የሚኖረው ስለዚህ ለገጠር ህዝቦቻችን የምንሰጠው ትኩረት ኢትዮጵያን ጎዶሎ ያረጋታል ኢትዮጵያ ገጠር ህዝብና የገጠሩ ኦሮሞ እየተጨፈጨፈ በዛ አጥንቶች የምትገነባ ኢትዮጵያ ከሆነ ያቺ ኢትዮጵያ ከምኒልክ ጋር ሄዳለች በኦሮሞ ጭፍጨፋ ላይ የኦሮሞን አጥንትና ስጋ ለኢትዮጵያ ሊገነባት የሚፈልግ ማንም አካል ካለ ያ ዘመን አብቅቶለታል የሚያስብ እንኳን ካለ መቼም ቢሆን ያ ዘመን አይመጣም
አሁን ሊመጣ የሚችለው ኢትዮጵያ ሁሉም ብሔረሰቦች ያቀፈች ለከተማው በመንጮው መልኩ ለገጠሩ መንጮለት እንዳውም በበለጠ ለገጠሩ መንጮለት ለከተማው በመናለክስለት መልኩ ለገጠሩ መናለክስለት ለከተማው ድምጽ ምን ሆነው ነው ያለ ለገጠሩ ምን ሆነላት መሆን አለበት ኢንጂነር አዲስ አበባ በጠራራ ፀሐይ ተገለው መስቀል አደባባይ ላይ ሲቀመጡ ከአማራ ልጆች ከጎንደሬዎቹ ቀድመን እኛ ነን ስንጮህ የነበረው በፍጹም ብለን ትክክለኛ አካሄድ አይደለም ብለን ምክንያቱም ትክክለኛ ስላልሆነ ነው ጎንደሬ ስለሆነ አይደለም ወይ አማራ በብሔር ስለሆነ አይደለም እንደሰው የተማረ አንድ ሊቅ ለሀገር የሚበጅ ምሁር ሰው እንዲሁ በከንቱ መንገድ ላይ ተገሎ ስናይ ኢሰባዊና አንቀበልም እንጮዋለን የኛ የኦሮሞ ህዝብ ግን በየድንበሩ ላይ ሲቆላ አይጮለትም በአማራው ህዝብ በተለይ ኢትዮጵያን እምዬ ብሎ በሚጠራት አክቲቪስቶች አንደበት የነዛን ህዝብ ለቅሶ አያሰማም ታዲያ የትኛው ነው ያ ኢትዮጵያዬ ብሎ የሚጮህ አክቲቪስት የሚፈልጋት ኢትዮጵያ ኦሮሞዎች የሚያልቁባት ኢትዮጵያ ነው እንደሚፈልጋት በኦሮሞ አጥንት ላይ የምትገነባውን ኢትዮጵያ ነው እንደሚፈልጋት ስለዚህ ልክ ኦሮሞ አማራው ሲነካ የሚጮህው ነው ያል የአማራው ብሔር ኦሮሞ ሲነካ ለኦሮሞ መሞት መጮህ አለበት ለኦሮሞ ያኔ ነው ህብረት በቃል አይመጣም በተግባር ነው የሚመጣው በስራ ነው የሚመጣው ይሄንን ለቻልኩት ብዙ የአማራ አክቲቪስቶች በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ጠንካራ ጽናት ያላቸው ማደንቃቸው ሰዎች በምስራቅ ኢትዮጵያ የሚደረገውን ጭፍጨፋ ሁሌ ባልሰሙ ጆሮ ዳባ ልበስ ብለው ስለሚያልፉ ስለታዘብኩኝ ነው ይህ መቅረት አለበት አንድነታችንን ለማጠንከር የምንፈልግ ከሆነ እቺ ምናቋቁማት ኢትዮጵያ የሁሉም ናት ምንል ከሆነ የሁላችንም ነንች ብለን ምናምን ከሆነ የከተማ ህይወትና የገጠር ነፍስ እኩል ናቸው ይሄ በሀብት መለያየት በኑሮ ሁኔታ መለያየት በትምህርት ደረጃ መለያየት ይሄ ቁሳቁስ ነው የሚባለው ተልካሻ ቁሳቁስ ከህይወት ጋር አይመዛዘንም ህይወት ግን ህይወት ናት የገጠሯ እናት ያላት ህይወትና የከተማዋ እመቤት ያላት ህይወት እኩል ናቸው የገጠሩ ህፃን ያለው ህይወትና ያኔ ድፍድፍ ውሃ የሚጠጣው ህፃን ያለው ህይወትና ንጹህ ውሃ ሳይሆን ጁስ አማርጦ የሚጠጣው የአዲስ አበባ የቦሌው የምኑ የፒያሳው ቀበጥ ህፃን ልጅ ህይወታቸው እኩል ነው ኑሮ ቁሳቁስ ነው በኑሮ ሰውን ምንለካ ከሆነ በሚኖርበት ቦታ ሰውን ምንለካ ከሆነ ገጠር ተቀምጣ በፋኑስ አፍንጫዋን ሁሉ በጭስ ታፍና የምትኖረው እናት ወጣት ልጃገረድና በአዲስ አበባ ከተማ ውስጥ አነጋገሯን ለውጣ ከከተማው የተሞላቀቁ ሰፈር መስላ የምትኖረው ኮረዳ ወጣት በህይወት ደረጃ እንደ ሰው ህይወታቸው እኩል ነው በሞልቃቃነትና በቁሳቁስ ከሆነ ሊለያዩ ይችላሉ በሰው ወዳድነት ከሆነ ደግሞ ገጠሯ ትበልጣለች በይቅርባይነት የሚመጣ ከሆነ ገጠሯ ትበልጣለች በአቅርቦ መጋቢነት ምን መጣ ከሆነ ገጠሯ ትበልጣለች በአፍቅሮ ታማኝነት ምን መጣ ከሆነ ደግሞ ገጠሯ ትበልጣለች ስለዚህ ለገጠሩ ህዝባችን ክብር ሰተን ስንጓዝና ለገጠሩ እልቂታችን የከተማውን ያህል እኩል ህመም ሲሰማንና ያንን ህመም ደግሞ እንደ ለከተማው እኩል ድምጽ ልንሆንለት ስንችል ብቻ ነው አንድነታችን ሰው ሊፈታው የማይችለው ጠንካራ ሊሆን የሚችለው በከተማው ለደረሰው እየየ ብለን
በገጠሩ ለሚደርሰው ሰቆቃ ዝም ምንል ከሆነ ኢትዮጵያን ጎዶሎ ያደረግናት ያለነው እኮ ዝም ባዮቿ ነን ኢትዮጵያ የሚሉ ሰዎች ለከተማው ብቻ ያለቀሱ ለገጠሩ ዝም የሚሉ ከሆነ ኢትዮጵያ እኮ ጎዶሎ እንድትሆን ያደረጉ ያሉት እነሱ ናቸው ምክንያቱም ኢትዮጵያን ያጎደሏት ነው ለገጠሩም እኩል ካለቀሱ ለዚሁም እኩል ካለቀሱ ኢትዮጵያን እየሞሉ ነው የመለያየቱን ክፍተት እየደፈኑ ነው ማለት ነው በከተማው ሲመጣ ከጮክ የገጠሩ ኦሮሞ ሲሞት ዝም ካልክ የከተማው አማራ ሲሞት ከጮክ የገጠሩ ኦሮሞ ሲሞት ዝም ካልክ ልዩነቱን ያመጣው አንተ መናገር የጀመርከው ሰው ነህ ለዚህ ነው እኛ እኩልነትን ለማሳየት ስንፈልግ ኦሮሞ ሲሞት ብቻ ወተን ማንናገረው አማራውም ሲሞት ወተን ምንናገረው እኩል ስለሆንን ነው ብለን ነው ምናምነው በአማራውም በኦሮሞም ዘንድ በእኩል አይን መታየት አለብን ብለን ስለምናምን ነው ወተን ያም በአማራው ወንድሞቻችን ላይ የሚደርሰውንም በጠንካራ አቋም ድምጽ ምንሆናቸው ቤተክርስቲያኗ ስትቃጠልም እንደ ሙስሊም ልጅ ቤተክርስቲያን ሲቃጠል ጆሮዬ ዳባ ልበስ አያገባኝም ብዬ ዝም ማለት እችላለሁ እኮ ዛሬው በአዲስ አበባ ከተማ ለሐጅ የሚሄዱት ወንድሞቼ ሙእሚናኖች ፕሌኑ ቲኬቱን ስለቀየረና የጉዞውን ሰዓትና ቀን ካንስል ስላደረገ እስላሞቹ ወንድሞቼ ማለት ነው በአዲስ በቦሌ ውስጥ በአየር ማረፊያው ሰው የሚተላለፍበት መንገድ ላይ ወንበር ላይ ደርቀው መሬት ላይ እየተኙ ነው ለቤተ ክርስቲያኑ የሚያለቅስ ክርስቲያን ኢትዮጵያን በአንድ አይና ያለው የሚል አክቲቪስት ዛሬ ሙእሚናኑ እስላሙ ለሐጅ የሚሄደው በአየር መንገድ የሥራ አመራር ጎዶሎነት የተነሳ በአየር መንገዱ አድሎነት የተነሳ በእስላም ወንድሞቻችን ላይ የሚደረገውን እንግልትና ትኩረት አልባነት ደንታቢስነት ወጥቶ ሲቃወም ኢትዮጵያን የሙስሊምም የክርስቲያንም የሁሉም ሃይማኖት ያደረጋት ነው ማለት ነው ላለመለያየትን እየሰፋ ነው ማለት ነው ለዛ ነው እኛ ሙስሊሞች ክርስቲያን የክርስቲያን የቤተ ክርስቲያኖች ሲቃጠሉ አይተን ዝም ማንለው ምክንያቱም እኔ ባላምንበትም የሚያምነው ኢትዮጵያዊ ስላለ በኩል አይን ነው ምናየው ማንንም የእግዚአብሔር ማምለኪያ ቦታዎች የእግዚአብሔር ናቸው መነካት አይችልም አራት ነጥብ የፈለገ ወዲያ አምልክ የፈለገ ወደዚያ አምልክ ያ ራሱን ይመለከታል ግን ስናይ ክርስቲያን ወንድሞቻችን ኢትዮጵያን አፍቃሪና በኢትዮጵያ ስም የሚነግዱ ነጋዴዎቹ በኢትዮጵያ ስም ምርር አድርገው የሚጮሁት አክቲቪስት ባዮች ነን ባዮቹ ሁሉ ካለ ታማኝ በቀር ታማኝን አድማይር ማደርገው ታማኝ በየነ እስላም ሲነካም ይጮሃል ክርስቲያን ሲነካም ይጮሃል ካለ ታማኝ በስተቀር ሌሎቹ በኢትዮጵያ ስም እርየየ ያዙ ይልቀቁ የሚሉ ሰዎች ሁሉ ክርስቲያን ቤተክርስቲያን ሲነካ ይጮሃሉ የእስላም መስጊድና የእስላም ህዝብ ሲጠቃና አንድ ነገር ሲሆን ዝም ይላሉ ዛሬ አሁን ወጥተው መናገር የነበረባቸው ኢትዮጵያን እንወዳለን የሚሉ ኃይሎች ናቸው በኢትዮጵያ ውስጥ ልዩነትን ማጥፋት የሚችለው ኢትዮጵያን ወዳለው ባይ ነው ኢትዮጵያን የሚጠላውን አእምሮ ማስቀየር የምትችለው አንተ ኢትዮጵያን ወዳለው የምትል ሰው ነህ ምክንያቱም አመለካከት ጎዶሎ ከሆነ ኢትዮጵያን አንተ አትወዳትም አመለካከት ሙሉ ከሆንክ በእኩል የምታይ ከሆንክ በእኩል ህዝብን የምታስተዳድር ከሆንክ በእኩል አገልግሎት ለህዝብ ድምጽ የምትሆን ከሆነ በእኩል ለህዝብ ተቆርቋሪ የምትሆን ከሆነ አድሎ መከፋፈልን መነጣጠልን መገነጣጠልን የሚያስብ ማንኛውንም አእምሮ የመቀየር ኃይል አለ አሁን ታማኝ በየነ በኢትዮጵያ ጉዳይ ይሞታል ለምንድን ነው የምናከብረው
ኦሮሞም ሲነካ ኢትዮጵያ ኦሮሞ ተነካ ብሎ ስለሚያለቅስ ነው። መስጊዱም ሲነካ መስጊዳችን ተነካ የኢትዮጵያ ሀብታችን ብሎ ነው የሚያለቅሰው። ቤተክርስቲያኑም ሲነካ የኢትዮጵያ ቤተክርስቲያናችን ተነካ ብሎ ነው የሚያለቅሰው። ስለዚህ በሁሉም ረገድ ታማኝ በየነ ሙሉ ነው። በኢትዮጵያነት ማመኑ አያጣላንም ያፋቅረናል እንጂ እንድንጠላው አያረገንም። ስለዚህ ኢትዮጵያን እንዲጠላ የሚያደርጉ ኃይሎች ኢትዮጵያን እንወዳለን ብለው እኩል አገልግሎት ለኢትዮጵያኖች የማይሰጡ ናቸው። የገጠሩን ህይወትና የከተማውን ህይወት እኩል የማያዩ ኢትዮጵያ ወዳዶች ናቸው ኢትዮጵያን የከፋፈሏት። አማራውንና ኦሮሞውን እኩል የማያዩ ኢትዮጵያ ወዳዶች ናቸው ኢትዮጵያን የከፋፈሏት። የኦሮሞ ልጅ ስልጣን መያዝን የሚቃወሙ የኢትዮጵያ የኦሮሞ ሀገር መኖርን የማይደግፉ ናቸው ኢትዮጵያን የከፋፈሏት። ስለዚህ ኢትዮጵያ ወዳዶች ብሔር ብሔረሰቦችን ሁሉ በኩል አይን የሚያዩ ከሆነና ልዩነት ሰው ፈልጎ ቢያጣባቸው በኢትዮጵያ ጉዳይ ሰው ሁሉ ይፋቀራል። ስለዚህ በምስራቅ ኢትዮጵያ ላይ በምስራቅ ሐረርጌ ላይ አሁን ባለፈው አብዲሌ ባደረሰው ብጥበጣና ጭቅጭቅ ቤተክርስቲያኑ ተቃጥሎ ብዙ ሰዎች ተፈናቀሉ። ግን ከ1 ሚሊዮን በላይ አልተፈናቀሉም። ያኔ በምስራቁ 1 ሚሊዮን የሚደርሰው ህዝባችን ሲፈናቀል እኮ ከጎንደርና ከአማራው ክልል እንደዚሁም ከአማራ ብሔር ብሔረሰቦች ከተለያዩ ቦታዎች የመጣ የማስታውሰው እርዳታ የለም። እኔ እስከማስታውሰው እኔ ከተሳሳትኩ እንጃ ግን ማቀው የለም። ሜቢ ከኔ ሊሆን ይችላል። በት የኔ አቋም ምንድነው? አሁን ግን ለደረሰው ከየቦታውም እየደረሰ ትንሽ በደል በብሔር ላይ ሲደርስ ብዙ ጩኸት የምታሰማ ከሆነና ትልቅ በደል ብሔር ባልሆነ አካል ላይ ግን ኢትዮጵያዊ ነህ በምትለው አካል ላይ ሲደርስ ትንሽ አመለካከት ማትሰጣቸው ከሆነ ኢትዮጵያን በኩል አይን የመምራትና የማየት መብቱ የለም። ኢትዮጵያን አትወዳትም ማለት ነው። አትወዳትም። ኢትዮጵያ መነገጃ ነው እንጂ ያረካት እውነተኛ ኢትዮጵያ እንድትኖር እንዳውም ኢትዮጵያን ከሚበትኑ ኃይሎች ውስጥ ነው። ማንንም እንደዛ አይነት አመለካከት ያለው ካለ ስለዚህ ኢትዮጵያ ሲባል ድንበርን በድንበር ቦታ የሚኖሩትን በገጠሩ የሚኖሩትን ያልተማሩትን ደሃ እናቶች ማብራት የሌላቸው ንጹህ ውሃ የሌላቸው መንገድ የሌላቸው በምጥ ጉዳይ በቃሬዛ ተይዘው ለ3 ለ4 ሰዓት መንገድ ተጉዘው መንገድ ላይ ልጅና እናት አብሮ የሚሞቱባት ያቺ ገጠር ውስጥ የሚኖሩ እናቶች ሁሉ ተደምረው ኢትዮጵያ የምትሆኑ ለነዛ እኩል እይታ ማንሰጣቸው ከሆነ እቆታችን የዘቀጠ ነው። አመለካከታችን የደፈረሰ ነው። ጉዟችን ደግሞ ስንኩልና እንቅፋት ይገጥማል መቼም ቢሆን መቼም። ስለዚህ በዛ መልኩ ቢታይና ለምስራቁ ህዝባችንና በድንበር ቦታዎች ላሉ ኦሮሞዎች በግድያ በጭፍጨፋ ላይ የተለያዩ ሰቆቃ እየደረሰባቸው ላሉ ህዝቦቻችን የበለጠ እይታ መስጠታቸው ቆንጆ ነው ይመስለኛል። ምክንያቱም የኦሮሞ ጉዳይ አይደለም ኢትዮጵያ ካል ይመለከታልና ራይ መለከተኝም የምትል ከሆነ ያኔ ኢትዮጵያ ብለ አታውራ። ያኔ መተ ኢትዮጵያ ብለ አታውራ። በዙ መስማማት መቻል አለብን። ገረቢራቲን ዳምሲኹን ወሬን በየኸይሰ ጅርተኒፊ በያላ ጅርተኒፍ ረኮል ለፈዳን ገረደሙ ደምቱ ለኮላፍቱ ዳምቲ ሁምና ቀዌ ቀብዱ ተይደቴ ባቴቱ ጅራ ዳንጋ ተነረ ወይረራቱ ዱፉታ توفتان ديني تدلقا توري خامدورا إفبودة ديبني ولالي أرانتنا ميو ملوكيتي تراتي أنتو چناكسن تودندا يوخي مئيسو تودندا يوخي بالي تودندا يوخي بوران تودندا موغا موغا داتي دوا ديما جري خون الربو سنة خيسا سيناني جران أماني ورمونا يومي يقولو أمتا خنا چنا دابچو دافي دينك جد أن ديگرو داف قباو داكبا أمتا خنا فيف كخاسو داكبا جنيتي دامنا يچو جولين هررجيدا في بيكتورني هررجيدا جنما خنان جالك يبوباسا دقيفتشا توري مصطفى شيخ مصطفى وان دوغاجي أبان يتو أولان درمتاجي يو أبان نيجي أولان درمتونجر أبان خيجتو
rakkoon Harargee maal akka taate irra dura himeetiin jira. Ammallee rakkoon teenya sanuma. Hangaatii waliin galletti. Hangaatiin jaaramnetti. Hangaatii wal jala yaanetti. Hangaatii fi walirra duuluun dhiisnetti. Hangaatii itittee akkasi koomandoo kanatti wal qabattee aannan tokko taatee tarkaanfachuu hin dandeenyetti. Influensii uumuu hin dandeessu. Humna uummachuu hin dandeessu. Bakka takkallee gahuu hin dandeessu. Awwanni waldaansi koomandoodhaa eenyu ol jaaladhuu fi kabajuuf isaaniifis tumsuuf isaan deeggaruuf maaliif irraa hin barnoota fudhachuu jira xiyyaaf. Akkamiin wal jaaran, akkamiin wal gurmeessan, akkamiin dabaa isaanii sirreessan, akkamiin jallaa isaanii sirreessan, akkamitti waliif fooyaniiti uummata kan akkasitti dandeessisanii yaa'anii yoo'aaf waan jabduu takka tagartee jaalattee itti dhiyaattee muuxannoo irraa fudhachuu danda'u qabdaa jechuudha. Irraa barachuu qabda. Nuti immoo bakka san irraa fagoo jirra. Balfuun qabnu san. Itti naafuun qabnu. Itti dhiyaannee irraa barachuu danda'u qabna. Hayyootni keenya hundi har'aan tana gabbaanii wanni Harargee jaaruudhaaf sodaataniif maaliif? Ka isaan huntuta galcheetu Harargeedha. Sabboonummaa kijibaatiin machooyte jechuudha. Aboo barati kaayoo irraan jijjiiramtu barati cicha qabsoo qabdaasiin jennaan biloonni si gadhiise kutte jala. Deeman gaasaa ajjeesisiin jaani ni jeesta. Akkasitti beektoota keenya hundaa'u hallayyaa naqaa warri ture nuyi jechuudha. Hassan Ali ammaan tana laalama pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Junaayid Saaddoodha hogguyyaa mee asirra dhiyeessu kabajaan dhufee asirra naa hojjaase. Pirezidantii keenya Oromiyaa ka duraanii obbo Hassan Ali barbaadaan jira. Ammoo isa kan akka gadi hin baane akka namatti gadi hin baanee fi akka gad dhufee interviin goone akka namarratti hin dhiyaanne waa hundaanuun joolleen jalee haatee ilaa bakka inni jirutti huntuta dheeyxee akka inni namarraa haada muratee hafu gootee eenyu ijoollee Harargeetii jechuudha. Nama keenya irratti duulurraa dhaabbachuu qabne jallaas haa ta'u diriiraas haa ta'u ta dura ta lamadaa jaaramuudhaaf qophaa'a. Akka obboleeyyan keenya kan sikkoo mandotti akka obboleeyyan keenya kan naannoo biraa hunditti jaaramuudhaaf wanni jaaramnuuf Oromoo jabeessuuf wanni jaaramnuuf dhimma keenya irratti yeroo barbaannu fi akka barbaannu irratti hatattamaan deebisaa laachuuf. Ummata keenya biratti yeroo barbaannu fi yeroo nu gaafattetti osoo kanaaf kana jenne osoo jan libsanne ummata keenya cinaa dhaabbachuu ka dandeenyuuf. Rakkoos gammachuus gadadoos hunda keessattu. Namni hedduun natti bilbilaa takka natti haasawaa takka nagaafata bakka wal agarru addatu maaliif Harargee tana walitti qabdeen hun jaarmee tokkoon nu uumi walitti nu tolchi nama mana tolfateetu alatti gabbaa jedhanii namni hedduutu nagaafata. Faarsuudhaaf osoo hin taane. Nama dhaga'uu walitti qaban. Nama isaan dhageenye habiraa dhaga'uun sabboonummaatti fakkaatu akkamiin walitti qabda. Nama Shaneel jala deemuun sabboonummaatti fakkaatu akkamitti Harargeef walitti qabuu dandeessa. Nama Shaneel jala deemaa nama loqota biraa dubbatu beekaa godhee mataarratti if kaa'e hayyuu isaa immoo gadi bu'aa godhee miilaan irra deemu wallaala akkanaa kana akkamiin walitti qabuu dandeessa. Hin dandeessu. Nama hiijee garaa ballachuu danda'u. Nama haa nuugee jechuu danda'u. Nama marabbaa jechuu danda'u. Nama foonumaaf dhiigaa beeku. Nama yoo nuti wal qabaanne waa mo'uu dandeenyaa beeku walitti qabuu dandeessa. Warri Harargeedhaa ala roobi malee mana roobii miti. Ala booni malee mana keessaan boosaa. Ala boon ni beektaa? Ala boon. Namuma ala boonu. Saniifuu rakkoon teenya guddoon nama keenya jaaruu jibbuudhaa miti. Eenyu ol nama keenya jaaruu barbaanna. Rakkoon guddoon ammoo namni keenya chiipsii namaatu chiipsii keessa kaayyatee jira duruun calaw itti godhanii jiran seetaap ta'ee jira.
chipsii tokko yoo kompiitara keessa naqattee bar bakka akka feete sosoota akka fadhani chipsii keessa kaayanii jiran. Chipsii keessa jira. Hogguu dubbii nama saarraggee chipsii bakka aariyyattuu tuqanii bullinni. Bakka diigiyyattuu tuqanii diigukke. Dubbiin tu takkanaati jaanitti himan kaasenni. Computerizer ta'ee jira jechuun warra computerizer nama godhu san biratti computerizer ta'ee jira. So computerizer maqateef wanni jaaramtee tur waan jaarraati jaaniini ka'e ganda keessa waan jaarraati jee. Wanni tumbar waan gosa nooleeti jaaniini ka'e waan gosa nooleeti jee ganda keessa. Wanni tumbar waan gosa jaarsooti jaaniini ka'e ganda keessa waan gosa jaarsooti jee diiguudhaaf. Wanni tumbar waan gosa alaa duuba jira jaaniini ka'e waan tana diiguudhaaf. Xarraq maaliif seetaappii sammuusaa keessa godhanii maqaa jiraniif ganduma keessa dhufanii keessa kaan amma anguma shaneen biyya galti jaaniif kaniiraa shaneedhaa guuruu laal ala kana akkana shubbisu jiru nama argeeti. Mayyuurra namni sirraa dhumu jira kamayyuu saniif maallaqa guurran jedhu. Cinaaqsaniin namni irraa dhumu jira ka cinaaqsan kana haa hidhachiisnuun jedhu. Ganda biraatii fi bakka biraa dhaabaaf maallaqa haa guurruu jeeti ganda keessa kaachuu jira amma. What a shame. An dhaabriin maantana Oromoodhaa haalaa maallaqa guuruus naan galu maaliif maallaqa guura? Yoo morgeeja kafaluu deeme malee. Yoo nyaachuu deeman malee. Yoo walii hiiruu deeman malee. Wannummaa dhaabni hundinuu mootummaatti keetarraa bita. Mootummaatu hoteela isaanii kafala. Mootummaan makiinaa kan nu jiraafi. Mootummaan waardiyaa dhaabu jiraafi. Niirummaan isaan guurantun tamaali. Hin jirtu jechuudha. Yoo nyaachuu yaa malee amma warri koonyaadhaa bakka adda addaati walitti qabamanii niiraa nyaachuudhaaf. Abaan dammaramte jennee nuti congratulation jenneeni irraa dhisnee jaalfreef maashawis jaalle daawwit ibsaa jenneeni nagaan galii uummata kee keessa qabsaa'ii xurataas beeyi qabsoon biyyaa akka biyya galtuuf si barbaanna galii jenneeni calirraa jenneefi amma dibbee kaasanii ka'an mana ganda keessa maallaqa guurra. Maallaqni kun kamaalitii I don't know. Morgeeja kafaluu yaanta nyaachuuf yaanta nigdiitti godhu we don't know wannuma maal meen jaarmee biyya deemu jiru ka maallaqa guure naa hima. Tokkon jiru jeneraal Kamaal Galchuu biyya kutee jaarmee afur wali qabate maallaqan guurre. Addi bilisummaa Oromoo tokkoomtee biyya galte maallaqan guurre uummata tarra. ODF biyya gale maallaqan guurre uummata tarra. Ammallee abaawwan shaneedha biyya galuu yaana hirbaata woboodhaa qophii tokkummaadhaa jettee wannummaa maallaqa guuruuf isii kaasu maal? Hattummaa yoo ta'in hin jiru jechuu. Kanaaf uummata keenyaa maallaqa keessan firraan qisaasinaa isin hin jennaa jechuun malee. Ka maallaqa kana guuruudhaaf ganda keessa deemee silkii dha'uu fi kaan wali bilbilee nama kana waliif fidu olii gakkaatu nama argeeti. Ifirroo fakkeessituu namuma biraa biratti hin jaalatamaaf ta ganda isaa kana gadhiiba. Bakkuma biraa biratti harka aanaadhaaniif maayikiraafoonuma aan akkannaniif haa anuma faarsaniif haa akkana naan jaaniif maali boo qushaashummaan akkanaatu ummanni keetuu rakkachuu jira. Ummanni kee qawwee dhabee cinqachuu jira. Ummanni kee beelee rikkachuu jira. Adaamaa keessa manni baqattootaatiif uummata baqattoota naannoo Somaaleerraa buqqaan har'a barbadaa'utti hin jiru. Ibiddatti kaayanii hin jiru. Ergaa meeqaan nuu dhufu jira achirraa hanga qulqulleeffannu jenneen dubbannu. Maaliif xabiyaatiyya ni beeytanii hangaa waan kana adda qulqulleessu sababa kanaaf manni kun gubatee hangaan likkitti informeeshina qulqulluu harkadhu hin dubbaddu. Ammoo wanni nuu himame ni jira. Wanni ijoolleen achirraa nu ergitu gama keessaatiin. Tanaaf manni kun guutabate tanaaf manni kun gubate daataa laalleetti tana keessaa ta wal fakkaattu namni kudhan yoo dhaamsa erge nama kurnan keessaa yoo namni torba waan gosa takkaa jeeta torbanii san sirriidha jennee jajmantii fudhannee gabbaanee dubbannaa jechuudha.
sigala tanafu hattoota naggadan jireenya isaanii qabsoo irratti fakkeessanii ilmaan Oromoo irraa maallaqa guurratanii jiruu isaanii tabiyyaalan baatan keessatti itti qananaa'u yaan yoo maallaqa guuruuf ganda keessa kakaatan taatee fi ilmaan Oromoo irraa maallaqa guuruudhaaf ammallee kasosootan taate isinirraa nusnu jechuudha. Isinitti himna. Maaliif wanni isin godhu yaatan san sirriidhaa mitiif? Maaliif biyya keessa waraanni lama jiraachuu hin danda'u? Woboon biyya keessa jiraannaan qawwee qabaannaan wanni qabsooytuuf ummata keetii wajjin qabsootee gaggeesse rakkoo miti rakkoo teenyaa miti duraanuu maangalleef siin lolu jirra nuti maas takkaa woboodhaan hin lolle warra woboo biyyaa baasee lolaa turre malee nuti warra woboo gabroomsee lolaa turre malee woboodhaan takkaan lolle woboo takkaan arrabsine nuti kaa arrabsaa turre warra woboo biyyaa baase nuti kaa lolaanii turre hoggansa woboo hongeeyse nuti kaa lolaa turre warra hoggansaa ka woboo dachii qochisiisu saniin lolaa turre ka ilmaan Oromoo lafa jalatti dhaa ture isaan saniin lolaa turre malee nuti woboodhaan takkaan lolle qabsaawaa Oromoo jecha za'aa takka aduu keessa dhaabbate takkaan loleen hin beeknu loluufis hin teenyu ni lollaaf malee tanaafu warri maganda keessa kaatanii marxoo fi gogaraa hidhattanii maallaqa guuruudhaaf shaashaa jechuu jirtan kun warri Harargeedhaa qaanfadhaa rabbii jecha mana keessatti ol deebi'aati gattaa if dhageeffadhaa ummata keessanii isinirraa dhumu jira cinaaksanitti ummata keessanii dhumuu deema baabbileetti ummata keessanii mayyuu mulluqqetti isinirraa dhumu jira ummata keessaniif sagalee ta'a idda dibbee biraa tumtan idda dibbeen jirre tumtan ummata keessaniif sagalee ta'a santuu isin baasa ummanni maanta mana keessatti namni 35 ilaa 47 ajjeefame kun yoo abbaan mana kanaan deemu jiraate yataama ta'ee barmanne yoo ati manaan deemtu taate ajjeefamtee jiraatte yataama ta'e yoo haadha abbaan irraa ajjeefamanii jiraatan ijoollee yataama taate kiraayisisii jireenyaa meeqaatamii ganda sanitti uumamu ta'a eenyu quba qaba gandoota akkana namni irraa du'u jiru kana hundaa'u jala deeme namni quba qabu hin jiru jechuudha ati responsibility teeti niiraa bakka biraatii guurtee qiisha namaa dhiibuu barbaaddu aboo barati cicha qabsoo qabdaa siin jechuu qofaaf aboo ati bar sabboonaadha siin jechuu qofaaf niiraa qiisha namaa dhiibuudhaaf namarraa guuruudhaa ceetu tana yataama kanaaf kannitee rabbi bira maa galatan kaayyanne yataamaan gargaartee rabbi bira maa galatan kaayyanne joollee yataamaa wal ijaartee mana isaanitti jiraataniif wanta wal jaartee ilmaan Harargee keessa mataa wal qabattee akka ilmaan Harargee wal qabattanii tanaafuu ilmaan Harargeedhaa jaaramuu barbaanna warri jaaramuu barbaanne warra jaaramurraa baachi manguddoon leencoo lataadhaa eegee keessaa fi wayin jechuu kee if dhorke manguddoon waan badduun jechuu kee bagaan if dhorke manguddoo takka takkaa jira ta Harargeedhaa manguddoo leencoo lataadhaa akka raada eegee micciiranitti eegee micciiree ganda keessa gadhiise manguddoo leencoo lataadhaa wajjin hojjaa dhuydan manguddoo leencoo lataatii wajjin wal beeytan qabsooytan wajji turtan hundinuu joolleef jaartu keessaa gattaa rabbi sodaadhaa Harargee kaballeesse tokko manguddoo leencoo wajji turte tana manguddoon leencoo wajji turtee fi manguddoon shanee jala turtan hundinuu warri urmiin teeysan 45 olii joollee dargaggeeyyii qeyroo ta'eef jaaruu feetu keessaa galaa manatti taa tasbii teeysan lakkaawwadha masgiida rabbii dhaqa yookiin charchii dhaqa keessattuu karaa Harargee kana irra guddaa manguddoon islaamaa akka jirtutti mee galaa taa'uusaa boqodda galatoomaa ta'e ilaarraa gootaniif rakkoon Harargeen jaaramuu didduuf guddaan chaanaalli leencootii fi chaanaalli shaneedhaa Harargee keessatti biqilee maqaa jiruuf chaanaala kana muruudhaaf manguddoon turaafuu qabdi manguddoo badduu jira lafa hundarra manguddoota hundaa miti manguddoo rabbi sodaattuu jira manguddoo rabbi irra ergaa shaneedhaatiif bultuu jira
manguddoo rabbi sodaattu jira manguddoo rabbirra ergaa leencoo raawwattu jira Harargee keessa tanaafuu nuti khabarban isin beeyna maqaa isin hin kaasnu joolleen teessan hiriyyaa teenya takkaayis warra urmiidhaan nu walqixaati isin jaalanna isin kabajna rabbi jecha namaa walqixaachuu barbaanna ummataa wajjiin tokko ta'uu barbaanna nulleen ummata keenyaaf sagalee ta'uu barbaanna Harargeen diinagdeen dhabne Harargeen beekaan dhabne Harargeen qabeenyan dhabne akka nuti waliin galle akka dhaloonni maa wal jala jaan isin warra rifeensa lamaa kana warra leencoo wajjiin hojjaa garagaraa dhuge warra leencoo wajjiin hashara garagaraa dhuge warra leencoo wajjiin bishaan adda addaa dhuge warra kanaatu nu dhoorku jira joollee if jaaruu feetu hunda keessaa dhaabbadha lammeeffa joolleen ammaas isinoo dhaabbatan joolleen qeyroo dargaggeeyyiin 45 gadi jireeytiin under 45 years old warri 45 gad jirtan warri ummanni kun itti bilbilee yaada isin jijjiirsachuu barbaadu khasooba jaw humbeeyta ifiifuu chaanaala san itti jira chipsiitu itti jira kana khasooba jaw warri chipsiin itti jiru gizeenaan waa dubbadde khasooba akkasii miti jaw san chipsii jira wanni ni isaan kana narrineef maali akka ummanni sarkilatti godhatan wanni ni namarraa dubbaddeef tana nuti kasitti addabaafan nama attitude isaa beekuudhaaf waa dubbanna inni wanta jaa sarkil keessa nayna sarkila keessaa baasnaa jechuudha yaada saalaallee sarkila keessaa baasna yaada saalaallee sarkila keessaa baasna sarkilli keenya qulqulluu wanni ta'uuf saniif sanaafu warri manguddoo kanaa wajjin hidhata walitti qabdan jechuudha joolleen manguddoo tanaa wajjin hidhata walitti qabdan dhaamsaa fi kana manguddoo tanarraan fudhatina yaada joollee wajjin wal mari'attan yaada garee jaaramuu barbaadu wajjin wal mari'attanii malee yaada warra isin bilbilee waa isinitti himuun fudhatina warra dachi gadhoo keessa jira mana keessa taa'e osuma waa bilbilee waa diigu osuma waa bilbilee waa diigu warra dachi gadhoo keessa warra ganamaa galgala waan Harargee tajaaramtu tana diiguu barbaadu jira mana keessa taa'e warra ganamaa galgala taa'eetuma oguu wanni takka uumamte waan ni beeka anti wanti isaa faallaa isaa ni beeka akkatti diiguu ni maqaa beekuuf qoratee maqaa harkaa qabuuf waan kana qabee dubbintu takkanaati ja waan alaati waan nooleeti waan jaarsooti jee gosaan kaasa jechuu Harargee walitti gandaan kaasa amma joollee dirreedhawaatis dirreedhaan amansiisa malee gosaan bakka abadan joollee ganda biraati tooftaattiin oofanii jira jechuudha tooftaa isaan tanatti diiganii jira isii tana hunda baranii qabachuudha barbaachisaa joolleen dargaggeessaa manguddoo mana keessaa isin silkii bilbiltee adeemsi kun akkana ta'uu qaba jetturra gorsa fudhachuurraa ooluu dandeeyuu qabnaa jechuudha ammoo nulleen nama anaannadhaa lafa jirtan hundatti kutadhaa hanga xiqqaa waa jijjiira irra guddaan namaa waan eegalu xiqqaa wal dhagayeetu guddaa horachaa deema hangi xiqqaa wal dhagahu waa jaaramee qabsoo gama rakkoo Harargee jirtu tana dhaabbattuudhatti furuudhaa fi qaamnummaan biyya bulchuu dhimma Harargeetiif ilaalcha akka kannu irree qabaachuu ka dandeenyu sagalee qabaachuu ka dandeenyu humna horachuu ka dandeenyu influence yoo uumuu dandeenye yoo influence uumuu dandeenyu nothing I'm telling you, you are nothing. Influence arrantana Oromo hunda keessa influentialin waldasin commandoti. I love them, I respect them, I will support them. Also teach absatani la vegalu dandani teach absatleting gala. Because I know when nisan godu jiran to Oromo diidu miti, when nisan godu jiran to Oromo balleesitu miti, when nisan godu jiran to Oromo jabeesitu. Wanni isaan godhu jiran rakkoo ganda isaanii ta'eeftu wanni isaan godhu jiran taqabsoo Oromoo if dura ooftu nama akka Oromoon jabaattu barbaanneetu jabina isaanii san jibba akkaataa isaan itti jaaraman san jibba akkaataa isaan wal qabatanii deeman san jibba nama akka Oromoon laaffattu fadhu nama rakkoon Oromoo bakkayyuu boo'insuma qofa akka taatu
برباد أما ركو خرابة ليولالتي ورين maallaqa meeqaatan walli buusaniiti indubba dhugaas irratti akka jirutti shabshab godhanii hidhachiisanii jiran jechuudha. Gaatti jaalbobbaasan Sheekh Mustafaan ganama kana dubbatee jira yoo dhageessan. An duraaniin quba qaba dubbatee jira jechuudha. Akka jirutti hidhachiisanii jiran. Tanaafuu kana sirriidhatti akka gaariitti beekuu danda'u qabnaa jechuudha. Humna akkasiisan horachuun Oromoodhaaf humna taati malee waan biraan taatu Harargeen bifa saniin ijaaramtee akkasi ijaaramtee ijaaramuu qabdi. Ijaaramuu tanaaf ammoo maaltu ijaaramuu na dhoorkee beekuu qabda dura. Waldiduu tana maaltu fidee beekuu qabda. Rakkoon teenya isaa kaatee beekuu qabda. Waan rakkoo teenya kaase san furmaata jijjiiruu qabda ijaaramuu sin dhibdu. Dhaabatu ilmaan Harargee duudaa garaa godhee dubbii dhaabaa dhiistee dubbii Harargee irratti as deebi'u. Amantii dhayooti dubbii amantii dhiistee dubbii biraatti as deebi'u. Ganda biraa waliin nu kaasee yoo ganda biraa dhaga'uu dhiistee ifitti as deebi'u. Waswaasa kiyya yoo waswaas kannaas fi qara'eeti waswaasa keessaa ba'e as deebi'i. Yoo immoo Oromoon ta'inii Oromoo keessa dhalattee Oromoo boxabbattu taate Rabbi sodaadhuuti. Irraaf an Oromoo miti jetteellee yoo ifimuun si ulfaatte keessumaa hafi. Rabbi sodaadhu uummanni kun haa walii galu. Harargeen tun haa walii galtu. Gadadoo hamaa rakkoo hamaatu as deemaa turees amma duraas isinitti himeetiin jure rakkoon Harargee itti fufuutees ammallee itti fufuutees. Wanni inni akkana waywaachuu jiruuf ijaaramuu irrattii fi diinagdee fi humnaan jabaachuu irratti manguddollee wanni inni akkana kadhachuu jiruuf nurraa ta'a 45 fiidhaa ol jeeni. Warri dhaaba keessa jirtanillee dhaaba keessa jirtan jabeeffadhaa dhimma Harargee ijaaramuu keessa harkan naqatinaa wanni inni ja'uuf warri bakka hunda keessa jirtan Harargee ijaaramuu keessatti hin bocolina. Yoo jaarmanni tokko jaarrate amma inumaa delegeeshina ergiti shaneenis. An shanee keessa hafee miti jeeti dhaaba san bakka bu'ee achi keessa taa'ee fattaalummaa dalaga. Fattaalummaa. Akka delegeeshinaatti. Waan akkasii keessaa hafanii Harargeen tun itittee walitti jaaramtee if dura tarkaanfachuu qabna. Isiisan qofaatu nu baasa, isiisan qofaatu humna nu godha. Arraantan amma bara meeqatti Harargeen pirezidantii tokkoo fi xaqlaa ministeerii tokko biyyarraa yaamtee istaadiyeema akka Minisootaa san qopheessitee hiraata akka Minisootaa san qopheessitee maqaa ilmaan Harargeetiin muumicha ministeeraa makiinaa dila san qopheessitee fi hoteela isaa hunda qopheessitee fi waa hunda qopheessitee ilmaan Harargee akka jirutti maallaqa baastee dinagdee isaaniirraa gootee pirezidanticha marii uummata Oromoo irratti haasofsiistee tajaajiltee rakkoo Oromootii fi furmaata Oromoo irratti mari'achiistee fixachiistee nagayaan karaa biyya isaatti akka deemu gaggeessiti. Bara meeqatti? Bara meeqatti? Yoom akkas godhuu teessi Harargeen? Sadarkaa irra jirru asirraa laallu jechuudha. Sadarkaa irra jirru asirraa laala. Saniifuu Rabbi sodaadhaa warreen Harargee diigaa turtanii fi diigaa jirtan hundinuu Harargee irraa gattaa Harargeen takka akka namaa jaaramtee uummata fiitiif rakkoo jirtu hundaaf gadadoo keessaa baaftu. Ilmaan Harargee mee kamiituun mana barnootaa bakka takka ijaaree beeka. Dilli ala kana jirtan. Ilmaan Harargee mee kamiituu NGO addaa takka ijaaree Harargee keessatti arraan tana yataama gargaaraa jira. Taamma dhiyoo tana eegalamtee jira. Target tajaaniin ta Abdurrazaaqiin eegalamte hojii takka eegalaa jirti. Okay, saniyaal ilmaan Harargee mee bishaan qulqulluu ta'u uummataa qottee baastetti meeqaa jira. So there is a lot of things wanni nuti godhuu dandeenya. Saniifuu sadarkaa laal waldayni si koomandoo waan Prime Minister biyyarraa fichisiisee qophii maallaqa qarshii kuma 90 waan san hundaaf baasanii makiinaa kireessuu qofaaf doolaara kuma 44 makiinaa pirezidantootni xaqlaa ministeeronni deeman xaaxaa san hunda doolaara kuma 44 kafalanii qarshii kuma 90 ammaas staadiyeemaa fi hiraataa fi maarree xaaxaa san hundaaf kafalanii tootaal qarshii kuma 130 fi way doolaara baasanii gisee godhan
They are dedicated. They are organized. Ni beekanii rakkoo Oromoo osoo isaan jiraachuu baatanii bakkuma sanitti qophiin sanii uumamtu jechuudha. Oromoo keessa amma jaaramee humna qabu walteessi koomandooti hin jiru. Isii tanaa hojii guudhaaf kafuuxxifatu jira. Because akka Oromoon cabtu maqaa barbaadaniif. Ilmi Harargee yooma akkasi qopheessitee Prime Minister biyyaa fiddee ati qophii akkasii qopheessitee dantaa Oromoo irratti Oromoo hunda bareechisu ta'es. In the coming 50 years, 100 years, I don't know. Natti mul'attu an. Gaafni ati godhu ta'es. Saniifuu bakka irra jirtuu fi bakka jirtu laale. Bakka obboleeyyan keenya jiranii fi bakka ati jirtu laale. Saniifuu obboleeyyan keenya kana dhiyaattee irraa barachuu qabda. Isaan jibbuu miti. Isaan dhiyaattee isaan qabattee muuxannoo irraa fudhattee akkatti ijaaraman irraa bartee gargaarsa irraa kadhattee leenjii irraa fudhattee as deebitee nama kee ijaarrachuu danda'uu qabda. Akka isaanitti ijaartee isaanii wajjin humnaa'uu qabda. Oromoo biraallee dabalachuu qabda. Isaan si humneessuudhaaf if boodan jaan ati isaan irratti yoo duulte sirrii miti. Sani wahuma fadheefuu taanaan akkasitti ijaaruun dhiirummaadha. Akkasitti humna qabaachuun dhiirummaadha jechuudha. Influential taataa jechuudha. Influential. Nama sagaleen ta'e dhagayamtu taataa jechuudha. Nama sagaleen ta'e dhagayamtu. Nama sagaleen ta'e dhagayamtu taataa jechuudha. Yookaan iyyaa olta namni si dhaga'u hin jiru. Akkumaan durii isinitti himee Harargeen amma rakkoon tun jabaatte nama meeqaa du'ee arraa fi boruu fi guyyaa sadii mitaasiyaan kalee arraa fi boru dibbeeni dhooyinnaa Harargeen jechuudha. Achi booda oduutti aantuuf bakki maqaa fuul taateef dilleet goonee bira kunnaa jechuumaas. That's the character of Oromo. We have to change that. Keessattuu kaaraaktarii Harargeeti. Akka Oromootis rakkoo san qabna. Waan geerraa rakkoon akkasii akka huliin geenyeef irraa mari'annu, irraa ittiin qophooynu, irraa furmaata nuumnu. Hogguusiif irraa haasooyneeti itti lulluuqannee itti rafna. Kaanis yoo shafjeetti shafjaa. Kaanis yoo irraatti akka deejaa jechuudha. Ka qalaw godhus qalaw godha, ka lulluuqatus itti lulluuqata, ka harkisus itti harkisa, ka akka fadheta dubbii tanaan zaafirraa fixe kalawta ni rafa. Guyyaa borootis ni haasawu dubbiin oowwituudha, guyyaa sadeefaatis ni haasawu achi booda maal godhas keessa. Oduun oowwituu maqaa dhuftee jirtuuf bakkitti guutamtee jirti dilleet jalaa godha jechuudha. Hanga rakkoon akkasii dhuftu rakkoo akkasiif irraa hambisuudhaaf hin mari'atu. Wanni rakkoon gosa takkaa repeatedly nu miituuf tanaaf. Wanni rakkoon liyyuu poolisaa irra deddeebitee nama keenya ajjeesu jirtuuf maqaa liyyuu poolisa firraa dhaabuudhaaf maal godhu qabna irratti hin hojjenne. Harargeen amma akka delegeeshinaatti illee ilmaan Harargeedhaa wal jaaranii humna godhatanii maallaqa buusanii irree godhatanii rakkina Harargeetii fi bulchiinsa Harargeedhaa guututti jijjiiruudhaaf furmaata maayyiitii fi maayyii garsiisuudhaaf akka nama wal jaarree deemu qabna irratti hojjettee yoo kakaatu taate wanni achi hin geenyeef hin jirtu. Saniifuu warri nutti iyyaa jirtan wanni nu gaafachaa jirtan bagga nu gaafattan. Harargee jaaruurraa fadhi qabna. Harargee jaaruurraa jaalala qabna. Harargee tokkoomsuurraayis jaalala qabna. Akkaataatti tokkoomsinu saniif uummanni keenya immoo qulqullaa'uu qaba. Nama tokkoomuu barbaadu tokkoomsita. Nama jaaruu barbaadu jaarta. Nama jaaramuudhaaf qopheessa jaarta. Nama afaaniin hin jaarama jee jaaruu hin dandeessu. Afaaniin jee hojiin isaa takka yoo hin taane hin dandeessu. Afaaniin jaa hojiidhaan hogguu dhufee wayii bocola. Hogguu deememmaas wayii bocola. Bakka iyyuutti wayii bocolaa jechuudha. Tana keessaa bahuu danda'u qabdii jechuudha. Kanaafuu waldaa hedduu ijaarame diigamaatuma oola. Tamaajiidhaa gaa tattaaffii addaatii fi qorannoo addaatiin itti gadi baana jabaadhaa isiniin jaa waan haaraa jiru dhageenye walit dachaana hundaafuu naannolee cinaaqsan baalee naannoo Harargeedhaa bahaa fi lixattis baalee raayituu boorana daangaalee lafeen kanaa hundarratti if qopheessaa dammaqinaan tikateessan eeggadhaa isiniin jenna balaan as deemu jirtu guddoo maqaa taateef amma shidee Somaalee irratti filamoota Muusaa milishaan hangi tokkoo fi liyyuu poolisni hangi tokkoo fincilee bahee jiran fudhatan. Humni addaa ta'a abdiileen hidhachiisee ganda keessa gadhiisee jira. Saniis wajjin buqqaatee jirti. Tun hundinuu lola Abiyyiin rabbanuu feeti, lola Lammaan rabbanuu feeti,
lammaan rasaasni isaanii dhaqqabu si khadaan gaarra jiru rasaasni isaanii dhaqqaba lammaan Oromoodha Abiyyi Oromoodha lammaa fi Abiyyi irraa hijaabauf sijjeessanii saniifu ajjechaa tana jalaa bahuudhaaf Oromoon hundi isin cinaa dhaabbachuu qabdi isin ammoo eenyu caala if cinaa dhaabbachuu qabdan dhaamsi keenya guddaan ammoo ollaa keessan aalii keessan ka ibidda walirraa fudhattan ka soogidda walirraa fudhattan ka wajjin gaddaa fi gammachuu dabarsitan ka balachuu wajji dabarsitan ka taaziyaa wajji teessan saba kana jettanii saba sani jettanii tokkolleen tuqina hin deeggarrutan kaayoteenyaa miti mul'ata keenyaa miti